Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akan jirtan ilman Oromoo warreen biyya lafaa irra jirtan fayyaa keessan jirtanii jirra wallaahi alhamdulillah as keenya jira galata rabbiiti. Baganaaf jiraattanii jiraachuu waan guddaadha. Asirratti yaada tokko waa xiqqishoo asii yaada tokko dabarfachuu barbaada. Uummanni Oromoo torbee kana keessa akka nama waan haaraa dhageetti callisee jira. Waa'ee ijoollee keenya suudii mana hidhaa keessaati Oromoon callisuu hin qabu. Maaliif wanti jijjiirame wanti dhufe hin jiru. Mootummaan biyya bulchulleen walgahii paarlaamaa irratti bakka bu'oota uummataa irratti wanti nyaas dhageessanii jirtanii. Kanumaafuu ilmaan Oromoo akkuma kana dura uffata yookiin kiishaa wantoota garaagaraa uffatanii as baatanii sooshaal miidiyaa irratti as baatanii sagalee taafii jirtan ilmaan Oromoo warreen Suudi Arabiyaa keessatti ammallee hidhaa jiraniif akka sagalee taatan dhaamsa kana dabarfachuu barbaada. Namoonni viidiyoo tun bira dheeyte sheer godhii duniyaa tana waliin akka geessu abdiin qaba. Maaliif jijjiiramni tokko dhufe hin jiru. Jijjiiramni dhufe parsantii daqiiqaa waan xinnoodha. Maaliif ijoolleen Oromoodhaa sooshaal miidiyaa irratti waa'ee suuraa isaanii miidhaa isaanii sheer godhan mootummaa Suudiitis xiqqoo waan isaa qaanfachiisuuf jecha maal godhee xinnoo uffata wayii irraa jijjiire jechuudha. Kanumaafuu haalli jijjiirame tokko hin jiru waan ta'eef ijoollee Suudi Arabiyaa tanaaf akka sagalee laatan dhaamsa dabarfachuu barbaada. Dabalatee ammallee immoo warreen mana hidhaa Itoophiyaa keessatti argamu warreen akka Adda Bilisummaa Oromoo Dr. Gammachuu Ayyaanaa fa'aa dabalatee hayyoonni Oromoo baay'eetu mana hidhaatti rakkachaa jira. Inni silaa bahee mana jirulleen uggura jara waan jiruuf mootummaan daddafee furmaata akka laatuuf dhaamsa kana dabarfachuu barbaada. Galatoomaa ulfaataan isin jaa. Ijoollee Suudi Arabiyaa kanaaf akka sagalee taatan dhaamsa kanaan dabarfachuu barbaada. Ammallee sagalee taa'aa. Maaliif ijoolleen kun ammallee rakkina hamaa keessa jiru. Maaliif wanti jijjiirame tokko akka hin jirre dhaamsa kana dabarfachuu barbaada. Sheer godhii karaa Instagramii yookiin gara yuutuubiitiin illee nu argachuu dandeessanii. Maaliif yaanni keessan nu jabeessaa qeeqallee akka nu kennitan abdii qabna. Gara tiktokiin illee nu argachuu dandeessanii. Jara kana birallee akka gahu abdii qaba waan ta'eef jajjabaadhaadha. Ilmaan Oromoo warreen biyya lafaa jirtan warra Oromoo warra Suudi Arabiyaatti hidhaa jiruu fi warreen biyya keessatti illee hidhaa jiruuf akka sagalee taatan abdiin qaba. Tamaam shawuu laayik godhaa, iskiraab godhaa, sheerillee godhaa. Galatoomaa. Maaliif yoo jettan ijoolleen kun ammallee manuma hidhaa keessa jiran ammallee maaliif wanti jijjiirame tokko hin jiru. Wanti haaroonni dhufes tokko hin jiru. Wanti haaroonni dhaga'ames hin jiru. Irra guddaan warreen sooshaal miidiyaa irratti ba'anii torbee kana keessaa wanta akkasiitu ta'a jechaa turan fakkeenyaaf aangootuma gurguddaa jechuudha. Maaliif kuni inni abbaan isaanii waan jeellee Oromoon dhageessee jirti. Abbaan isaanii maal jee lammiilee Itoophiyaa ta'uu isaanii shakkii qabna. Paaspoortii illee hin qabanii maaliif maas laayee namni biyya irraa fudhate paaspoortii maalii qaba? Fakkeenya maaliif namni sodaa wayii qaba. Warreen mana hidhaa san keessa jiran jajjabaatu jira. Fakkeenyaaf warri kun gara biyyaatti yoo dhufan illee aangoo isaaniirraa sodaa qabu. Wanti qeerroo tan gara biyyaatti kan dhiisan maaliif qeerroon tun warra qabsoo bilisummaa uummata Oromoo gad dhaabdee ilmaan Oromoo warra rakkate birallee warra dhaabbatudha. Maaliif kana ajaaniitichi taasisuu barbaadanii ijoolleen kun azaaba addunyaa jirti. Qeerroo Suudi Arabiyaa kanaaf illee akka hirmaattan abdiin qaba. Dabalataan immoo hayyoota keenya warreen mana hidhaatti jiran illee akka dhuftanii hirmaattanii fi sagalee taataniif abdiin qaba. Gara tuutariitiinis gara miidiyaa hodhuu irratti illee addunyaan akka argitaniif maxxansuu qabdanii. Maaliif callisuu hin qabne. Facebook irratti suuraa isaaniitu poosti godhuun kun waan guddaadha. Maaliif addunyaa guutuutti fayyadama sooshaal miidiyaa kana jechuudha. Inni fayyadamees warreen gurguddaan mootummoonni gurguddaan peejii qabu jechuudha. Peejii isaanii laayik godhaa jirra. Wanti nuti gadhiifne isaan bira dheetii wanti isaan gadhiifne baay'inaan bira dhufte waan ta'eef
kanumaafuu sagalee akka taataniif warreen hidhaa biyya keessa jiranii fi warreen mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti rakkachaa jiran kun mootummaa sodaa guddaa waan irraa qabuuf jecha akkuma kana dura dhiibbaa irratti gaggeessitanii akka jarri kun hiikaman gootan isa hafallee akka hiikamu abdii qabna inshaallah ta'ala ramadaan kunis dhufaa jira jajjabeessina rabbiitiin kadhachuu qabna du'aa kadhachuu qabna ijoolleen kun ramadaan kan duratti akka nuuf baatu irra deebiidhaan amma takka irra deebiidhaan waa'ee ijoollee Suudii kanarratti haa xiyyeeffannu yookiin torbee tokko itti aansinee ammaas torbee tokko hayyoota keenya warra mana hidhaa jiran gara Tiwutariitiin gara sooshaal miidiyaa akka Feesbuukaatiin poostii goonee addunyaan akka argitu gochuu barbaanna. Kanumaafuu